السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشما هركفوني أكم جرتو نجاك أبدو قشتوتا قالوتا أكم جرتو مي نجاك أبدني እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? ውድ ቤተሰቦች መተናል እንግዲህ እንደለመደ ዛሬ ደግሞ ቤኪና ቤኪ አስጠራቂ ነው። የሂሜና የብሩኬ ተቆርቋሪ ቤኪ። አይ ምስኪን ቤኪ ግን አንተ አንደኛ ጠላት ማን ነው የሚላችሁ? ቤኪ ነው። ሁለተኛ ደግሞ ፍጹሜ ነው። እናንተ ሁለታችሁ ማለት ነው ጓደኛ ሳይሆን እነሱ ጠላት ነው። የሀይሜም የብሩኬም እውነት አብረን አደገን አላችሁ። አብረን ትምህርት ቤትም ሁሉም አብረ አደጋችሁ ከሆነ እንዴት አሳልፋችሁ ብሩኬን እንደዚህ እስከ ጥግ ድረስ እንደዚህ ልጅቱ ማላቸው ገብታ እንደዚህ ስትበጣበጥ እንደዚህ ስታመነጭቅ ምን ትሰራላችሁ ታዳስ? እናንተስ ማን ነው አጨብጫቢ? እናንተ አይደለም እንደ ሁለታችሁ? ብሩኬ ስታዩ ብሩኬ ትመስላላችሁ፣ ሃይሜ ስታዩ ሃይሜ ትመስላላችሁ። ሄዳችሁ ደግሞ ሀዩ ብታገኙም ሀዩ ነው የምትመስሉት ማለት ነው። ስለዚህ እናንተ ጓደኛ ሳይሆን እነሱ ወዳጅ ሳይሆን እነሱ ጠላት። አንደኛ አንተ ነው ቤኪ፣ ሁለተኛ ፍጹሜ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ ደግሞ እንደ ሽማግሌ ሆንክና መጣ። እሺ ማን ይቀበላል? ይሄን ማን ይቀበላል? ማንም አይቀበልም። እውነቴ ነው ቤኪ አሽቀባጭ። እውነት አንደኛ እንደመጣ ከቡታጀራ የሱ ልጅ ነው የብሩኬ ልጅ ነው የቀባጠርከ አንተ አይደለም እንዴ? ስለዚህ ማንክም አይሰማክም። አስመሳይ ነው እውነት። እጋ akkuma argitani burukeeni baay'ee tokko har'a aaree jira jechuudha. Maal isaaniin jedhere egaa akka isaan jedhe ani beekaan sin dhiise waliin guddanne waliin nyaanne jedheen sin dhiise garuu immoo duuba kootiin waan sin hojjettanii wallaalee miti hin dubbadhu sinin qayyabsiisu jedheen malee ani wallaalee miti kan inni jedhee jechuudha. Har'a aare egaa beekiin kan inni waameef waan ati gochaa jirtu sirrii miti burukee jedhee jechuudha. Akka waan jaraa fuquuqame fakkeesse jechuudha. Kan hayyuutiin buttaa jaraatii gototee fide immoo isaa fi fitsumeedha jechuudha. Jara lamaan jechuudha. Kanaafuu jarri kun lamaan haftish kanaan dura dubbatee ture. Jarri kuni goddanyoota keetii malee garuu xalaata keetii jedhee jira kanaan dura jechuudha. Aniin burukee jedhee harka koo iskee burukee jedhee asirratti naqqasadhe harka koo irratti abbaa maleen guddise qobaatti argattaniiti inni isin macawacaa godhattanii kan inni jedhee jechuudha haftish. Kanaafuu maaliif jedhuuf jarra kanarraa fagaadhu. Jarri kuni si fakkaatanii bakka si ganaa jiru wanta ta'eef siif hin taanii jara kanarraa siiqii jedhe kanaan dura haftee ishii jechuudha. Har'a maal jedhere burukeen? Ani koo obboleessi koo natti meera, obboleessa koo jiniinis wallolleerra, maaliif nan dhiise hin dubbadhu, nama hin qayyamsiisu jedhee wanta hin callisuuf immoo nama beekaan dubbadhu jedhee waan baay'ee garaatti baadhee wanta sin dabarfadhee fi wallaalee nan seenaa hanfidee mana koo agarsiise hayyuutiin sidhaa jennaan maal jedhere beekiin beekiin fitsumeedha jedhee jechuudha. Fitsumeedha jedhe. Asan immoo maal jedheera achirratti? Asan immoo amma fitsumeen hin jiru maqaan dhayini. Fitsumeen viidiyoo kana argillee hin dabbaramaa jedheeni. Ati yoo barbaadde jedhee gaafa burukeen fuudhu miinjee taata. Kanaa booda hallaqee hin dubbatinii jedhee jechuudha. Asan immoo jechuudha beekiitiin. Beekiin otoo waan tokko hin dubbatiin kan waamee fi dura akkuma jammara irratti jalqabe otoon xumuratiin karaatti hafee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf wallaahi otoon xumuratiin karaatti hafee karaatti hambisanii jechuudha. Burukeen illee kuufatee jechuudha. Maaliif waan isaan hojjetan irra darbee yoo daangaa darbee dhugaa rabbii namni dhugaa isinitti maal wanta inni hin callisu wanta inni callisuu fi innoon dubbatu jedhanii jarri akkuma kowaasii isatti taphatanii bakka inni deemutti isa fakkaata.
isa fakkaata. Asii isa wajjiniin nyaatu bilbilaatiin gara biraa nama wajjiniin jiru jechuudha jarri. Asii fooniin isa fakkaata isaan bira jiru garuu harki isaanii bakka biraa jira jechuudha yeroo hunda. Goodanya akkasii irraa fagaadhu buruke. Dhugaa rabbii jarri kun xalaata keeti malee gooddanyoota keenti. Si fakkaatanii yeroo hunda. Si fakkaatanii yeroo hunda jechuudha dhugaa rabbii dubbachuuf. Takka beekiin gaarii burukee eddee mucaan kan saati jedhee boostii godhe waan inni hojjenne hin jiru. Gaafa dhugaan baramte ani as bahee dhiifatama gaafadha jedhe eeshi jenne waamee fidee waan hundaa gochaa jiru isadha. Ammallee itoo inni komatamaa jiru dabalataan futsumeen waan inni hojjete dhugaa rabbii. Ammallee waamanii fidanii mana jechi Finfinnee keessatti mana nama tokko bakka biraarraa dhuftanii argachuun sinitti kabbada dhugaa rabbii. Otoo keessan beenne akkamiin isheen akka nama keessa beekuuf afsaxxattee gibbiitti manatti ol galtee jechuudha. Hinna burukeen gaafa ishee arge sana dhugaa dubbachuuf. Kanaafuu eenyunni duuba kootiin na fakkaatanii jarbaa duubaan na fakkaatanii asii naan na fakkaattu garuu duubaatiin waa biraan irratti hojjettu gaafa dhugaarra ga'ee bareemmoo wallaahi hin qaanfattu jedhee jira jechuudha burukeen. Maalirreef wanti hin dubbanneef wanta inni dhiisuu fi asii haimee fakkaatu, asii burukee fakkaatu, asii hayyuu fakkaatu jechuudha. Jara kana lamaantu jidduu galee jireenya burukee fi jireenya haimee handiigaa jiru jara kana lamaan jechuudha. Jara kana yoo ofirraan fageessine ammallee burukee haimee wajjiniin araarri bu'a jetteen ama'i. Jara kana ofirraa fageesse duraan dursa. Jara kanaan dabarsee si ajjeesaa jiru dura dabarsee dhugu. Kanaafuu barachuun kee xuru daftee argachuun kee waan tokko jechuudha. In turte garuu in turte harafade ekko harafde walla. Bihoonim akkasitti naasisuun bareedaadha. Naasiste sirriitti na'e beekiin sirriitti na'ee jechuudha dhugaa rabbii dubbachuuf. Gizee tokko wallahi nama dhiba dhugaa rabbii ani gizee hunda kana burukeetiin maa afaan saluu gamamoo maaliif ijoolleen kun akkasii bakka dhaqutti xalaatatti taate ni zim jedhee faanarra deeme sim jedhee faanarra nyaata jedhaanani wallahi yeroo hunda kana jechuudha. Garuu gaafa dhaqee guute jechuudha ofii toon barbaadiin nama dubbachiisa jechuudha. Har'a burukee likkiitti mee beekiitiin naasise jechuudha. Har'a beekiin har'a yoo kiiloo lama hin qannasne jechuudha. ምን ይሼ ነው ምን የሆናችሁ ነው? ወዴት በዚህ ሁለት ምላስ ብሩኬ ጋር ስትሄዱ ብሩኬት ይመስላላችሁ። ኧረ ከባድ ነው እውነት ይደብራል። ሼም ነው ምን ይሼ ነው? ወዴት አስጠራቂ ኦፍ አንተ ብሶ ደግሞ አስጠራቂ ውሸታችሁ ነው እኮ ሁልጊዜ ሁንደ ካሜራ ደቀነን ሃይሜ ፊ አከሲ ታዬ ሃይሜን አከስ ፋነራ ኦልቱ ቃማን ብረ ጅርቱ ማል አስባተኒ ቪዲዮቱ ነመት ኢይቱሬ ዱጋዮ አራርሲቱ ተ ዱጋዮ ኢሚሳኒ ሲን ኢቤረቴ ካሜራ ዱባቲን ፋነራ ኦልቱ ፋነራ ኛቱ ፋነራ ደምቱ ሲንቱ ስላ አቺቲ ፍርማታ ጎዳ ቱሬ አስባተኒ ኑቲ ዋንቲ ሀርከ ጨበጨብደን እንቀብደን ሀጨብጫቢ dhugaa rabbii baga likki sinitti himee burukeen dhugaa rabbii xalaanni tokkoffaan sillamaan jechuudha. Xalaanni burukee xalaanni haimee jara kana lamaan hanayyuutiin goototee buttaa jaraatii fidee Finfinnee keessa kaayee isaan gubaa jiru. Har'a kun amma hayyuun mana haimee deemteetti jechuudha. Haimee deemte burukeen barbaada yoo inni dhufu natti bilbilii an akka barbaadetti isa argachuus danda'a. Maal isheen dubbattu wallahi nama azansiisa jechuudha. An kana godhe eenyu ፍጹሜef beekii kan fidee jechuudha. Manatti illee haimeetiin aara galfii oowwaa jirti. Burukeen mana gadhiisee beera. Amma isheen haimeen ani garaachuma keessa dhootee meejii gadiin jiskiin hin taa'u jettaniitiin utaalaa jirti. Mooji isheetti akka isheenti ani beekaa akkas taanii yoo han ofii godhatu ta'e bareedaadha. Garuu akkas taate kan hanshee yoo godhatti ta'e homaa miti. Kan tulifaatii ootee immoo kun dabbiraal. Humnaatiin sin barbaadu yoo jedhan faana nama dha'anii dhufanii jireenya namaa jeequun maal jechuudha dhugaa rabbii. Nama gaddisiisa. Yaa rabbi yaa gooftaa guddaa. Akkasii beekii baganaate hojii keetis hin xiqqaate. Kana fakkaatti viidiyoon kun uummata qaalii uummata qashtii laayikii sheerii naa godhaa sinin jedhaa nagaan naa turaa turtii gaarii.